Isin Oromiyaa tan yoo bulchitan haraama. Dhoorkaadha, warra keessan hin ta'u bulchuu. Warra ramadeemeef jira. Maaltu isin dhoorka? Bakka irraa olaantu yoo dhoyte maaltu isin dhoorka? Niyyaa dhaba yoo ta'e malee maaltu si dhoorkeen jee? Sirraa hin beeku namni amma jiru sun gariinsaa. Akkasii katabadhutu. Waan xixiqqishoo aanuma tokko irratti achii gandaan wal cinqu, namni hojii balleessu guyyuu gad deematu. Namni hojii balleessaa deemu ol hin deemu abadan. Umrii nama guyyaa dura boolisa godhanii karaa magaalaa isaatti qawweetti kennan. Oduma boolisaa ajalli rabbiitu fi darajaan saleen hin guddannitu. Maal rakkoo dilli kun? Araddaa takka irraa eegali, aanaa tokkos dhufi, deemi ol, zoonis dhaqi, ol deemi gara gubbaa san, maal si dhoorka? Xaqilaayi ministeerri Itoophiyaa yoo taate maal haraama? Haraama asirratti ati. Kana abdii dheeraa kanaan deema. Wanti xiqqishoo gandaa tanaa qoonqoo, nuti biddeena takkaawutu hin dhabne, nuti lammiin biddeena ni hin dhabne ban nuti yoo dhugaa feete. Biddeenaa fi warri biddeenas numa bitu, bunas numa bitu, warra birootii bar nuumii bar, nuti ooyirurraa murraa bar buna. Kanuma kanaami. Killees lukkuu jalaa fudhanna, waa killeen binnu nuti. Warri aanan bitu, ka killee bitu, ka buna bitu. Kanuma kanaami nuti sukkaraa fi soogidda qofa magaalaa binnu, huccuu uffatan. Hin beektu lammiin tiyya akka akkasaati. Soogidda taakka huccuu uffannu qofaaf magaalaa dhayna nuti. Waan hunda ofiif qabna. Biddeenaaf jiraannee ni hin beeknu takka, kufanis injera, caccabtus biddeen, garagaltus biddeen, fashaltus biddeen. Eessa jira biddeen gara? Maal kana zakkaraa oolta? Biddeenni nuti akka itti bilchaatu agarree jira. Warri laaffisoo bareeda marqa dhadhaa fi deemaan nyaatu asuma jira. Biddeenaa fi miika qaraatan. Kursii fi miika qaraatan. Kursii tanaa mi tun nama meeqa irra taa'ee, meeqa irraa qaaree, meeqa irraa kufe. Gaddaafaa malee hin qabdu. Ammoo namni waa hojjetu waa lafan taa'u taa'atuma hojjedha. Tanaaf hin qara'inaa. Tana niyyatin ummataaf niyyadhu. Namni ummata tajaajilu kursiin isaa ummata. Katabadhu naa siimaa. Namni ulfina barbaade ulfinni isaa ummata isaa keessa jira. Namni kabajaa barbaade kabajaan isaa ummata isaa keessa jira. Kabajaan waan guyyaa keessaa sitti raabsan tanaami. Ijoollee guddattee bakka geessu Rabbis naa godhu.